Damaqabu bara 1969 hundeeffame. Si'a 5 jaarraa deddeebi'ee waan inni dubbachaa tureef qormaata irra ni dhufa jedhee yaadata. 69 argadheera. Dhibba qofan irraa hir'ise. 1869 jedhe. 69 waan jetteef qabxii walakkaa siif kennu ture. Akkas ta'e maal qaba? Tole. Gaarii guddaan biyya keenyaa maal isa jedhuuf maal deebista? Isa raas daashaniin jedhe. Qaxalee koo. Akkamittiin kana wallaala? 550 kan jedhu. Gaarii ture. Baay'ee gaarii ture barsiisa. Akkasii? Gaarii ture? Eeyyee maal barsiisa? Maaliin ni barsiisa? To'annoon keenya baranaa kan yeroo kaan irra akka caalu sin akeekkachiisa. Atii fi gumiin yeroo walirraa hojjettan kaameraa nuti dhoksaan keenya isa saaxileera. Walakkaan isaa kan keetii walakkaan isaa immoo kan obboleessa keessa of jechu sanaati. Kan natti immoo kan achisiise jedhee beekumsa walii galaafan barbaada jedhee natti qoosaatu. Kanaafuu itti lammaffaa karaa mana barnootaa irra kan baatu. Qormaanni kan keessa kan isaas 0. Kan asirratti itti mitole akka hin daganne. Maal siin jedhu? Natti mika maal siin jedhu? Maal taate? Gumii! Tasgabaayi! Tasgabaayi! Sitti ween ture kana dur! Tasgabaayi!